Ashama harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun ETV Afaan Oromooti. ETV'n Afaan Oromoo marii isaa kan guyyaa har'aatiin haala yeroo irratti kan mari'annu ta'a. Marii kanaa fi sadarkaa ministiratti itti gaafatamaan damee sabquunnamtii fi idila addunyaa paartii badhaadhinaa Dr. Biqilaa Hurrisaa nu biratti argamu. Marii isaa kan isin wajjin turu ammoo an Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana turaan affeerraa keenya. Hayyee Dr. Waamicha keenya qabattanii nu biratti argamu keessaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Galatoomaa isinis. Mee gareen shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kun yeroo dhuma dhaloota isaa irraa kaaseeti dhaaba akkamii ture? Akkuma waliigalaatti gareen shoror keessaa abuuti rakkoo biyyi kun kana keessatti mudate seenaa sirna dimokiraasii ijaaruu keessatti nu milkaa'uu dadhabee yeroo adda addaa bu'aa bayii guddaa keessa uummanni kun akka seenuu fi seenaa keessatti rakkoo guddaa keessatti sirna dimokiraasii fi sirna siyaasa ammayyaa ijaaruu keessatti Itoophiyaan akka rakkoo keessa kuftu kan godhee fi waggoottan 46-47 darban qormaata biyya kanaa ta'ee akka itti fufu kan taasise rakkoon isaa hundeeffamuma seeliidhuma hundeeffama isaarraa maddaa jennee dubbachuu dandeenya jechaadha. Gareen shoror keessaa abut hundeeffamni isaa ilma namaa jibbuudhaan Itoophiyaa jibbuudhaan obbolummaa jibbuudhaan tokkummaa jibbuudhaan walitti dhufeenya jibbuudhaan hundaa'e. Kun rakkoo inni hanga ammaatti uumaa jiruu fi yoo dafee kichuutti kutame malee gara fuulduraatti illee uumuu danda'uuf ka'umsi isaa miiraa fi xiinsammuu jibbiinsaa inni ittiin hundeeffame jechaadha. Jibbiinsi kun egaa gareen kun gaafa qawwee fudhatee bosonatti seenuu ummata akka ummataatti maqaa dhahee akka diinaatti barreessee diinni koo abaluudha jedhee kan dhugaadhaan ka'ee kan bosona seenee jechaadha. Kuni amma har'aatti rakkoo inni uumaa jiruuf bu'uura guddaa ta'ee kaansariidha jedhamee kan dubbatamuuf kaansarii biyya kanaati gareen shoror keessaa abut kaansarii biyya kanaati jedhee kan dubbatamuuf rakkoon kaansarii kun yoo dafee haala adda addaatiin yaalamee buqqa'ee bade malee Itoophiyaa balaa guddaa keessa diigumsa guddaa keessa galchuu akka danda'u kan tilmaamame kan hubatame hundeeffamni isaa biyya guddaa uumuudhaaf hin ta'u. Obbolummaa uumuudhaaf hin ta'u dhiiga bare diinummaa bare walitti gaarreeffachuu bare isa ka'umsa godhee kan hundeeffame waan ta'eef biyya Itoophiyaa akka ijaaramtee cimtuu taatee rakkoo hawaasummaa rakkoo dinagdee ishee hiikkattee dhaloota dhufuuf cehuu akka dandeessu yoo barbaanne qaamni shoror keessaa akkasitti Itoophiyaa jibbuudhaan ummata Itoophiyaa jibbuudhaan saba maqaa dhahee waraqataan barreessee jibbuudhaan Itoophiyaa diigu malee fedhiin siyaasaa koo itti fufuu hin danda'u jedhee ifaan ifatti dubbachuudhaan kan hundaa'e kana kun biyya kana keessa jiraannaan Itoophiyaan itti fufuu hin rakkatti jechaadha. Kanaaf hundeeffamuma isaatu rakkoo qaba jechaadha. Seenaa bosona keessatti inni qabu argitaniirtu yoo ta'e seenaa jaalala hin beekne dhiifama hin beekne waliin jireenya hin beekne marii hin beekne ajjeesuu dhiiga dhangalaasuu balleessuu hunda isaanii qileetti naqanii ofii darbuu qofarratti kan hundaa'e hiriyoota isaa waa'ellansaa obboleeyyansaa nyaachaa kan dhufe ibiddaan gubaa fixaa kan dhufe bishaan daffisee itti naqaa affeelaa kan dhufe hiriyoota isaa obboleeyyansaa waa'ellansaa wajjin qabsaahan jiraa affeelaa jiraa awwaalaa kan dhufe waan ta'eef waa'ee nageenyaa waa'ee obbolummaa waa'ee dhiifamaa waa'ee tokkummaa galuu fi hin danda'u jechaadha. Kanaaf rakkoon isaa waggaa 10 waggaa 20 waggaa 30 waggaa 40 jedhaa dhufe biyya kana keessatti rakkoo inni hundeeffama isaarraa kaasee uume akka hiddaa dheerachaa dhufee rakkoo amma inni uumaa jiruuf. Uummanni Itoophiyaa kana hubateera. Uummanni Itoophiyaa
dhugaa dubbachuudhaaf gareen abut kaansariidha. Kaansarii kana buqqisuun ofirraa buqqisanii gatuun baay'ee murteessaadha jedhee kan murtaaffate fakkaata. Bitaa mirgaan duubaa fuulduraan ummanni xiqqaa guddaadhaan jenne biyya kana keessa jiru hundi isaa buqqa'ee akkasitti miiraan gareen kun biyya keenya dhaloota dhufuuf darbuu qabdu nu harkatti diiguudhaaf deemaatii dafnee kichuutti hakunnuuti ofirraa habuqqufnu jedhee kan ka'eef hundeeffama isaarraa waa'ee nagaa waa'ee jaalalaa kan hin beekne ta'uusaa nama nyaataa ta'uusaa hubatee natti fakkaata. Hundeeffamatu bade kanaaf biyya balleessuudhaaf deemaa jira. Uummanni immoo irratti hubatee radheen amana. Gareen shoror keessaa kuni shira akkamii biyya kana keessatti gama dinagdeetiin, gama politikaatiin, gama dhiittaa mirga namummaatiin rakkoowwan akkamii shira akkamii gaggeessaa ture mee kanallee haa daballee ilaallu. Egaa akkuma dubbannu seenaan ijaarsa sirna dimokiraasii fi mirga namummaa biyya kanaa bakka jirutti akka ejjetu qofa osoo hin ta'in akka duubatti mucucaatu kan godhe tokko garee shoror keessaa abuti. Akka duubatti mucucaatu. Duubatti waggaa dheeraa deemnee duubaa akka jalqabnu kan nu taasise. Silaa utuu demokraasii shaakalteerti taate hanga gareen kun taayitaarra turu. Biyyi kun demokraasii shaakalteertitoo ta'e aadaa mirga namummaa shaakalteertitoo ta'e silaa bakka biyyoonni gurguddoon gahan kan gahuu dandeessu. Maqaa garee kanaatiin kan ka'e mirga namummaatiin sadarkaa addunyaatti nuti komatamaa maqaan keenya badaa. Seenaa ijaarsa sirna dimokiraasiitiin maqaan keenya dhoqqaa'aa badaa akka itti fufnu kan taasise garee kana jechaadha. Gareen kun garee baay'ee xiqqaadha. Garee uummata keessaa baheefillee yaaduu miti. Nama nyaataa ta'uusaa hammeenya isaa uummata keessaa bahe keessatti kan shaakalaa dhufe. Uummata bal'aa Itoophiyaa keessatti tun shaakalin dura uummata Tigraay irratti gara hammeenya isaa fi nama nyaataa ta'uusaa irratti shaakalaa kan dhufe waan ta'eef duraan dursee uummatumti inni keessaa bahe waa'ee demokraasii akkan hubanne, waa'ee mirga namummaa akkan hubanne, waa'ee aadaa siyaasaa ammayyaa akkan hubanne taasisuudhaan uummatuma keessaa bahe hacuucuudhaan miidiyaa garaagaraatiif akka filannootti kan qabaanne taasisuudhaan ilaalcha siyaasaa garaagaraa hawaasni Tigraay akkan qabaanne taasisuudhaan hawaasumti Tigraay akka aadaa siyaasaa, aadaa dinagdee ammayyaa, xiinsammuu siyaasa ammayyaa akkan qabaanne taasisuudhaan isa irratti shaakalee erga fixee uummaticha hacuucee booda uummata Itoophiyaa irratti waggaa 27 guutuu uummanni Itoophiyaa mirga namummaatiin akka komatamu osoo hin ta'in lammiileen kumaatama ta'an mana hidhaatti akka tortoran, qaamni isaanii akka miidhamu, eessa buuteen isaanii akka dhabamu, akka du'an taasisaa kan dhufe. Hammeenya seenaa keessatti illee hin dagatamne kan raawwataa ture mana hidhaa keessatti bakka adda addaatti kan raawwataa ture waan ta'eef seenaa waggaa 27 gita bittummaa garee kanaa keessa ture keessatti Itoophiyaan mirga namummaatiin maqaan ishii dhoqqaa'ee ture jechaadha akkuma biyyaatti. Sirna dimokiraasiitiinis akkasuma. Dimokiraasiin ilma namaatiif bilisummaa fi walqixxummaa gonfachiisuudha. Lamaanuu hin turre biyya kana keessa. Bilisummaan ilma namaa hin turre, walqixxummaan ilma namaa hin turre. Ilmi namaa yaada isaatiin, fedhii isaatiin, keessoon isaa waan barbaaduun bilisoomee yaada isaa akkan ibsan, mootummaa barbaadu akkan hundeeffanne, garee barbaaduuf akka sagalee isaan kennan, gosti mootummaa inni barbaadu akkan hundeeffamne taasisee sirna gita bittummaa abbaa irree biyya kana keessatti akka shaakalamu kan taasise. Demokrasii waan jedhamu heera mootummaa irraa kan darbe lafa irratti hafuurri isaallee akka hin jiraanne, fooliin isaallee akka hin jiraanne kan taasise jechaadha gareen kun. Kanaafuu mirga namummaatiinis sirna demokraasiitiinis biyyi keenya mucucaattee waggaa dheeraa duubatti akka deebitu kan taasisedha jechaadha gareen kun. Gareen shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kun uummata Oromoo fi dhaabbilee siyaasaa Oromoo wajjin hariiroo akkamii qabaa ture? Egaa akkuma beekamu seenaa qabsoo walqixxummaa fi bilisummaa uummata Oromoo duubatti deemanii yeroo dheeraa ilaaluun baay'ee murteessaadha. Oromoon yeroo dheeraadhaa fi biyya kana keessatti kan inni gaafataa ture
bilisummaa fi walqixxummaan uummata kanaa haa kabajamu. Uummanni kun gaanfa Afrikaa keessatti uummata guddaadha. Afaaniin, aadaadhaan, bal'ina lafaatiin, bal'ina uummataatiin, qabeenya uumamaatiin gaanfa Afrikaa keessatti saboota gurguddaadha jedhamanii utubaa biyyaa, utubaa gaanfa Afrikaa ta'an keessaa tokko waan ta'eef hanga nuu maluun bilisummaa, hanga nuu maluun walqixxummaa, hanga nuu maluun immoo waan uumamni nuu kenneen fayyadamnee uummata keenya ittiin haa guddifnu, haa bilisoomnu, haa walqixxoomnu ture jechaadha. Kun gaafii haqummaa, gaafii dhugaa, gaafii haqa qabeessa dhaloonni itti wareegamaa ture akka ta'e hubachuun baay'ee murteessaadha. Qabsoon uummata Oromoo qabsoo haqaati. Qabsoo haqaa kana hacuucaa ture gareen shororkeessaa kun. Qabsoo haqaa kana hacuucaa ture. Ilmi namaa maqaa sabaatiin, maqaa Oromootiin qofa waan qabsaa'eef akka lafarraa badu, akka mana hidhaa keessatti tortoru, akka qaamni saalaa isaallee akka irraa citu taasisaa ture. Piinsaadhaan qeensa buqqisaa ture. Mana hidhaa keessatti afaan haasawaa, afaan hojii, afaan ittiin dubbatamu, afaan Oromoo hanga fakkaatutti Oromoo morma ol qabatee waa'ee uummatichaa dubbatu tokko lama jedhee funaanee mana hidhaatti guuraa ture. Mana hidhaatti guuruu osoo hin ta'in namni baay'een mana hidhaa keessatti naafa ta'eera, eessa buuteensaa badeera, baay'eensaa qaamaa hirrateera, baay'eensaa amma achii baheeyyuu nagaan qabu. Xiinsammuunsaa, eenyummaansaa tuqamee jechaadha. Qabsoo uummata Oromoo kana bakka jirutti ejjetutu, akka bakka jirutti ejjetutu hin ta'in akka quucaru, akka irree keessa mataa keessa rukutamee duubatti deebi'u kan taasisaa ture. Qabsaa'ota gurguddaa akka dhabaman kan taasise, akka qaamaa miidhamanii manatti hafan kan taasise garee kana jechuudha. Kanaafuu uummata Oromootiif fi qabsoo uummata Oromootiifis kaansarii ture jechaadha gareen kun. Waliigala kaansarii ture jechaadha. Argineerra. Dhugaa dubbachuudhaaf waggoottan 27 gareen kun bita bittummaa isaatiin taayitaarra ture duubatti deemnee yoo ilaallee fi uummata Oromoo maal gochaa ture? Dhaabbilee siyaasaa uummata Oromoo irratti shira akkamii raawwachaa ture kan jedhu tokko lama sadii jennee lakkoofnee yoo duubatti deemnee ilaalle. Dhaabbilee maqaa Oromootiin qabsaa'uudhaaf hundaa'an akka diinaatti, akka madda sodaa fi yaaddootti lakkaa'uudhaan, akka kichuutti caban, akka namoonni isaanii biyya dhiisanii badan, akka biyya dhiisanii baduu osoo hin ta'in samii Itoophiyaa irrallee akka hin balaliine. Baay'een isaanii immoo shororkeessaadha jedhanii maqaan isaanii waamamee akka biyya kana keessa hin seenne, akka fooliin maqaan isaanii biyya kana keessatti hin dhagahamne, hin mul'anne. Firri isaanii duraa du'eellee dhufanii akka hin awwaallanne taasisaa ture gareen kun. Kanaafuu qabsoo uummata Oromootiif, mirga bilisummaa fi walqixxummaa uummata Oromootiif kaansarii dhugaa ta'ee kan turedha jechuudha. Gareen kun jennee dubbanna gara fuulduraattis. Uummanni bal'aan kun uummanni hammachuu beeku, obbolummaa beeku, waliin jireenya beeku, sabaaf sablammoota biyya kanaa wajjin waliin ta'anii biyya guddisuu beeku sabni guddaan sabni Oromoo kun yoo gareen shororkeessaa kun jiraate rakkoo keessa kufaa jechaadha. Kanaaf adda durummaadhaan gidduu kana argitaniitu yoo ta'e garee kana buqqisanii balleessuudhaa fi lafarraa dhabamsiisuu keessatti adda durummaadhaan waan qabu hundaan kan duulaa jiru uummata Oromooti. Kan sangaa qabu sangaadhaan, kan hoolaa qabu, kan hindaanqoo qabu, kan hanqaaquu qabu, humnaan, maallaqaan, mooraaliidhaan waan qabu hundaan kan duulaa jiru uummata Oromooti. Seenaa inni biyya kana keessatti hojjete waan beekuuf gara fuulduraatti guyyaa lama guyyaa sadii yoo ture gareen kun biyya keenya irratti waan hojjechuu danda'u waan beekuuf uummanni Oromoo adda durummaadhaan garee kana balleessuu keessatti, seenaa taasisuu keessatti, irree uummata Oromoo irraa buqqisanii kaasuu keessatti adda durummaadhaan kan qabsaa'aa jiru waan inni uummata Oromoo irratti hojjete waan beekuuf jechaadha. Oromoo ta'ee gareen diina uummata Oromoo wajjin yeroo ammaa dhaabbatu jira waan ta'eef garee kanaaf dhaamsa akkamii yookaan gorsa akkamii qabdu? Egaa gaafii baay'ee yeroo baay'ee gaafii natti ta'u keessaa hibboo natti ta'ee deebisuu dadhabu keessaa tokko kana. Uummanni Oromoo hireen inni qabu fi gara fuulduraattis carraan inni qabu sabaaf sablammoota biyya kanaa wajjin ta'uudhaan Itoophiyaa utubanii ijaaruudhaan Itoophiyaa hunda hammattee hundaaf taatuu fi hunda fayyaddu ijaaruudha.
dubbiin bilisummaa fi dubbiin walqixxummaa gaaffii uummata Oromoo deebi'eera. Deebi'uu qofa osoo hin ta'in immoo gaaffiin uummataa gara fuulduraattis guddachaa deema. Haguma sana qabsoon itti fufaa. Qabsoo sana keessatti fedhii walqixxummaa, fedhii fayyadamummaa, fedhii walqixxummaa deebisaa, fayyadamummaa deebisaa kan deemamu ta'a jechaadha. Qabsoon inuma jiraata. Garuu immoo gaaffiin sadarkaa kanatti uummanni bal'aan uummata Oromoo, uummata biroo biyya kana keessa jiran wajjin wal qabannee rakkoo dinagdee, rakkoo hawaasummaa, rakkoo siyaasaa keenya hiikkanna jedhee bakka waliin harka qabatee deemaa jirutti qaama xiqqaa isa naaffisaa ture, hidhaa ture, balleessaa ture wajjin dhaqee hariiroo uumee achi as uummata isaa waraanuudhaaf deemu gareen akkasii garee seenaa dagatee tun ta'in qofa tun ta'in garee miidhaa mataa isaarra gahaa turellee dagatee diina isaa wajjin hiriiree jedheen fudhadhaa jechaadha. Garee diina isaa wajjin deebi'ee hiriiree jedheen fudhadhaa jechaadha. Karaa kamiinuu gareen maayinooritii akkasii uummata hidhaa balleessaa lafarraa dhabamsiisaa ture maqaa uummata Oromootiin qabsaa'ee garee deemuuf nagaa yaada jedhee yaaduu hin danda'u garuma fuulduraatti. Garuma fuulduraatti. Kanaafuu maqaa saba Oromoo uummata guddaa qabatee aadaadhaan, eenyummaadhaan, qabeenya uumamaatiin, baay'ina uummataatiin, teessuma lafaatiin Rabbi badhaase uummata bal'aa kana qabatee garee kaansarii ta'ee uummata kana nyaachaa ture wajjin hiriiruun seenaa keessaa seenaa gurraachessuu, seenaa balleessuu, uummatas maqaa balleessuudha jedheen amanaa jechaadha. Gareen shoror keessa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kun uummata bakka nan bu'a jedhee himatu. Uummata Tigraay bakka bu'a. Waliigalaa gareen dheebuu taayitaa galmaan gahachuudhaaf karaa kamiinuu uummata maqaa dhahee maqaa uummataatiin gurmaa'ee uummatan bilisoomsa, uummatan walqixxeessa jedhee qabsaa'ee taayitaadhaaf fiigu uummata akka kaardiitti ittiin taphachuudhaaf fayyadama malee seenaan biyyoota biraas kan agarsiisu kana. Uummaticha maqaa dhahee bakka barbaadu sana ittiin gahuudhaaf akka masalaalaatti irra dhaabatee ittiin deemuudhaaf itti fayyadama malee gareen akkasii yoomiyyuu uummataaf qabsaa'ee hin beeku. Kun TPLF qofaaf miti. Biyyoota biraattis gareewwan xixiqqaa maqaa uummataa dhahanii qabsoo keessa seenan baay'een isaanii dhumarratti uummatichuma deebisanii nyaatu. Uummaticha ficcisiisu. Uummaticha adda baasanii rakkoo addaa keessa akka kufu taasisu. Kana seenaa duubatti deemanii ammallee biyyoota adda addaa maqaa akkasiitiin hundaa'anii deeman ilaaluun hin danda'ama jecha. Gareen shoror keessaa abuut hundeeffamuma isaarraa kaasee uummata Tigraay akka maqaatti akkasumatti itti fayyadame malee rakkoo siyaasaa isaa, rakkoo dinagdee isaa, rakkoo hawaasummaa isaa xiinsammuu uummata Tigraay hubatee isa hiikuudhaaf kan deeme galma sanallee gaheera jedhee hin amanu jechaadha. Guutummaa guutuutti. Tokkoffaa uummata bakka hin bu'u gareen akkasii. Gareen akkasii uummata bakka hin bu'u. Uummata osoo bakka bu'ee waan uummanni barbaadu sana galmaan ga'uudhaaf hojjeta malee fedhii fi dheebuu taayitaa isaa galmaan ga'uudhaaf hin hojjetu ture. Uummanni Tigraay yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti rakkoo dinagdee fi rakkoo hawaasummaa sadarkaa biyyoolessaatti hamaadha jedhamu keessa jira. Sadarkaa fedhii bu'uuraa guuttachuu dadhabuu qofa osoo hin ta'in sadarkaa lubbuun ilma namaa hanqina fedhii bu'uuraarraa kan ka'e baduurra jira jechaadha. Sadarkaa nyaata dhabuu, dhugaatii dhabuu, tajaajila yaalaa dhabuu keessa jira jechaadha. Kanaaf waggaa dheeraa bara qabsoo waggaa 17 keessas ummatichi rakkoo hamaa keessa akka galu kan taasise. Gargaarsa maqaa ummataatiin dhufaa ture yeroo sana gurguree gara meeshaa waraanaatti kan jijjiiraa ture. Deeggarsa maqaa ummatichaatiin dhufe gurguree dhuunfaadhaaf maallaqa kuufachuudhaaf kan itti fayyadamaa ture fi biyya alaatti karaa adda addaatiin ittiin kuufachaa dinagdee isaa horachaa ture. Bara qabsoo zamana dargii waggaa 17 keessallee ummaticha hongee fi beela keessatti gatee fedhii taayitaa fi fedhii dinagdee ofii ittiin guuttachaati kan ture.
Kana qofaa miti. Erga taayitaatti dhufee asis ummata gargar baasuudhaan walqixxummaa ummataa dhoowwuudhaan ummanni Tigraay keessa jiraatu sabummaadhaan kan biraa kan ta'e dinagdee keessatti hawaasummaa keessatti siyaasa biyyattii keessaa akka hin fayyadamne taasisuudhaan gargar baasuudhaan bittinneessuudhaan miirri walqixxummaa akka hin jiraanne taasisuudhaan kan hoogganaa ture. Ammas dheebuu taayitaa isaa guuttachuudhaaf jecha ummata Tigraay qabsiiseeti kan ittiin taphatabachaa jiru jechaadha. Lubbuu ijoollee qabsiisee, haadholii qabsiisee, namoota dhibee adda addaa qaban, umuriidhaan deeman, sireerra jiran, gargaarsa guyyaa guyyaa isaan barbaachisu qabsiiseeti tapha siyaasaa, tapha taayitaa ittiin taphachaa kan jiru jechaadha. Kanaaf ummata bakka bu'a jedhanii dubbachuun hin danda'amu. Ammas ummanni Tigraay kana hubachuu qabaa jedheen amana. Ummanni Tigraay hireensaa, fuuldurrisaa, carraansaa, obboleeyyansaa kan ta'an ummata Itoophiyaa, sabaaf sablammata Itoophiyaa wajjin akka ta'e ummanni Itoophiyaa sirriitti beeka, ummanni Tigraay illee sirriitti beeka jedheen amana. Ummata Tigraay ummata Itoophiyaarraa adda kutuudhaan, xiinsammuudhaan, qaamaan, yaadaan adda kutee achi keessa dhokatee ittiin taphachuudhaaf yaaliin taasisu kun ummata bakka akka hin buune, ummata rakkoo hamaa keessa buusee aangoo fi dheebuu taayitaa isaa galmaan gahuudhaaf akka deemaa jiru kan agarsiisu waan ta'eef ummanni Tigraay kana sirriitti hubachuu qaba. Ummanni Itoophiyaa illee sirriitti kana hubachuu qaba. Ummanni Itoophiyaa ummata Tigraay dabalatee jechuu kooti walii obboleeyyanii lafee tokko, foon tokko, hireen keenyallee fuuldurri keenyallee tokko wal qabannee garee shororkeessaa akkasii walirraa buqqifnee ummata Tigraay dabalatee ummanni Itoophiyaa guutuun miira obbolummaatiin, miira tokkummaatiin, miira biyya ijaaranii dhalootaaf dabarsuutiin itti fufnee Itoophiyaa cimtuu diina akkasiirraa bilisa taate hundeessuu keessatti waliin hiriiruu qabnaa jedheen amana. Mootummaan dhukaasa dhaabee raayyaa ittisaa naannoo Tigraay keessaa erga baaseen booda gareen shororkeessaa kun tuttuqqaawwan adda addaa fudhataa akka jiru ni beekama. Amma garuu isin gaafachuu kan barbaadu gareen kun taa'ee mari'achuutti amanaa laata? Dimokiraasiitti amanaa? Keessaayyuu waggoota 27 fi garee kana wajjin teettaniitti hojjetaa turtan waan ta'eef gareen kun amala akkamii qaba laata? Kuni gaafii jalqabaa irratti mari'annee wajjin wal fakkaata. Gareen kuni garee ummata jibbuudhaan, sabaaf sablammoota biraa jibbuudhaan, jibbuu osoo hin ta'in maqaa dhahee lafarraa balleessuun qaba diina kooti jedhu jechuudhaan hundaa'e. Garee shororkeessaa obbolummaatti, mariitti, yaada bilchaataa ammayyawaatti waliin hojjechuu fi waliin tumsanii rakkoo biyyaa hiikuu irratti kan hin amanne. Garee dhiiga dhangalaasanii karaa kamiinuu taayitaa qabatanii fedhii garee ofii guuttachuu irratti qofa amanu. Waan ta'eef taa'anii mari'atanii rakkoo biyyaa hiikuun rakkoo ummataa onnee keessaa qabaachuu wajjin madda. Gareen shororkeessaa rakkoo ummanni amma isa qunnamaa jiru onnee isaa keessaa qalbii isaa keessaa hin qabaanne akkamitti mariitti amanuu danda'a? Mariitti waan hin amanneef mootummaan dhuunfaadhaan murteessee dhukaasa dhaabaan jira. Dhukaasa kanan dhaabuuf immoo ummata onnee keessaa waan qabuu fi ummatichi qotachuu qaba, hojjetachuu qaba, tasgabbaahuu qaba, qalbii fi onnee isaatti deebi'ee rakkoo dinagdee fi rakkoo hawaasummaa isaa hiikkachuu qaba. Kanaaf dursa kennuun qaba. Kanaaf jecha dhuunfaadhaan murteessee dhukaasa dhaabuun qaba jedhee mootummaan Itoophiyaa gaafa murteessu gareen kun osoo ummanni qalbii isaa keessa jiraate erga ummanni Itoophiyaa akkas jedhee murteesse anaafis ummata kooti waan ta'eef maqaa isaatiinan hundaa'ee qabsaa'aa jira waan ta'eef anis dhukaasa dhaabuu kana fudhadhee ummaticha akka hojjetee tasgabbaa'ee qonna gannaa kanas qotee kan daldalus daldalatti deebi'ee rakkoon hamaan hawaasummaa ummata kana qunnamaa jiru kun akka irraa hiikamu barbaada jedhee dhukaasa san ofii dhaabuu qaba ture jechaadha. Ummata waan hin jaallanneef, waan jibbuuf,
waan dhiiga dhangalaasuu fi dhukaasaa fi aadaa waraanaa keessa ture aadaa waan taasifateef murtee mootummaan murteessee fi addunyaan dinqisiifate sana dhiitee bitaa mirgaan lola itti fufuu dhiiga dhangalaasuu obboleeyyan lubbuu wal balleessuu irratti xiyyeeffatee hojjechaa jira jechaadha. Kun rakkoo hamaadha, rakkoo guddaadha. Uummanni Itoophiyaa kana hubateera jedhee amana. Uummanni addunyaallee kana hubateera jedhee amana. Murtee mootummaan murteesse dhiisuudhaan uummata tasgabbaa uummata Affaar uummata jireenya mataa ofii jiraachaa ture uummata kaaba Walloo uummata nagaa jireenya ofii jiraachaa ture uummata naannoo Gondar jireenya ofii jiraachaa jiru darbee dhaqee waraanee akka qonnan qotan akka dinagdee isaanii utuban akka rakkoo dinagdee rakkoo hawaasummaa isaanii hin hiikkan akka rakkoo hamaa keessa kufan uummata Tigraay irra darbee uummata ollaa jiru irratti illee aggaamii adda addaa taasisaa jira jechaadha. Kun uummata baay'ee naasiseera, rifachiiseera, aarseera jechuudha. Aarseera baay'ee. Kanarraa kan ka'e mootummaa Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in uummanni naannoo sana jiru osoo hin ta'in qofa osoo hin ta'in uummanni naannolee 11 bulchiinsota magaalaa hundaa aarii fi xiiqii hamaadhaan gareen kun uummaticharraa buqqa'uu qabaa, baduu qabaa, seenaa ta'uu qabaa jedhee murteeffateera jechaadha. Hojiin olaantummaa seeraa ji'oottan 8 darban naannoo Tigraayitti hojjetamaa yeroo turanitti biyyoonni lixaa jechuudha. Dhiibbaa adda addaati mootummaa Itoophiyaa irraan gahaa kan ture. Mootummaan dhukaasa dhaabee naannoo Tigraayitti raayyaatti isaa erga baaseen boodas dhiibbaan kun itti fufee jira. Tarii biyyoonni lixaa kunniin ummatuma Tigraayitiif yookaan ummata Itoophiyaatiif yaadaniiti akkana jedhumoo fedha addaa qabu laata? Egaa hariiroo biyya alaa keessatti biyyoonni baay'een keessattuu biyyoonni gurguddaadha jedhamanii fi abdachaa ture biyyoonni karaa lixaa baay'een isaanii siyaasa biyya biraa keessaa faayidaa maaliin argachuu danda'a jedhanii kaalkuleet godhanii itti seenu malee biyyichan fayyada ummatichi hafayyu biyyi cimaan haa hundaa'u kanaafuu ummata cimaa fi biyya cimaan haa jiraatu jedhanii si yaadanii si gaddanii si quuqamanii hojjechuu hin danda'an. Kanarraa kan ka'e Itoophiyaan keessattuu jijjiiramaa waggoottan 3 darban biyya kana keessatti dhufuu jalqabe keessatti biyya cimtuu taate akka bahuu dandeessu agarsiistuuwwan adda addaa mul'ataniiru. Jijjiirama dhugaa kan ta'e ummata akka obboleeyyaniitti akka obboleettii akka obboleessaatti kan walitti fide kan obboleeyyan walii taasise kan biyyoota ollaa wajjin firooma fide fi biyyi kun rakkoo dinagdee rakkoo hawaasummaa rakkoo siyaasaa ishee hiikkattee biyya cimtuu ta'uu dandeessi kan jechisiise qaanqeen abdii guddaan waggoottan 3 darbe biyya kana keessatti mul'ateera. Qaanqeen kun dhugaa akka ta'u akka milkaa'uu fi biyyi cimtuun gaanfa Afrikaa keessatti fakkeenya ta'uu dandeessu akka hundaa'uu dandeessu biyyoonni kun hubataniiru jedhee amana. Hubachuu isaaniirraa kan ka'e biyyi akkasii yoo uumamte biyyoota adda addaa keessaa harka keenya galfachuudhaan mootummaa laamsha'aa biyya laamsha'aa hundeessuudhaan fedhiin nuti biyya akka barbaaddetti ergannee fedhii keenya ittiin hundeeffachuu dandeenyu uumuu hin dandeenyu waan ta'eef mootummaan akkasii gaanfa Afrikaa keessatti mootummaan Itoophiyaa jedhamu cimaa kan ta'e osoo hundaa'in dura bitaan mirgaan carraa dhabsiifnee kichuutti kunnee dadhabsiisuudhaan mootummaa laamsha'aa fi dadhabaa hundeessinee qabeenya uumamaa akka barbaanne akka itti fayyadamnu akkasumas immoo istiraatejikaalii lafa inni jiru akka fedhii keenyaaf akka itti fayyadamnuu fi mootummaa laamsha'aa dadhabaa ergamaa qabaachuu akka dandeenyutti biyyattii dadhabsiisuu qabnaa kan jedhurraan gidduu lixanii akka barbaadan dubbatu malee akka ummata Tigraayiif quuqamanitti akka mirga namoomaa wayitiif quuqamanitti Itoophiyaadhaa olitti mirga namoomaatiif quuqamuu akka jalqabanitti dubbatu malee fedhiin fedhii dhuunfaa akka ta'e fedhii keessoo akka ta'e fedhii mootummaa dadhabaa qabaachuu fi akka barbaadanitti qabeenya isaa fayyadamu akka barbaadanitti ergachuu akka ta'e hubachuun baay'ee murteessaadha. Kanarraa kan ka'e Itoophiyaan kana hubatteerti. Itoophiyaan kana hubachuurraa kan ka'e lammiileen Itoophiyaa miliyoona 100 ol ta'an dirreetti bahanii
dhiibbaa keessan nurraa dhaabaa rakkoo keenya nutu hiikkataa jechuu jalqabaniiru. Rakkoo siyaasaa keenya rakkoo dinagdee keenya nutu hiikkata malee isin nuun jettaniidhaafi miti uummanni Tigraay obboleessa keenya uummanni gareen shororkeessaan uummata Tigraay nyaachuudhaaf ka'e nutu qabsaa'ee ofirraa buqqifata. Uummata Tigraay immoo akka obboleessa keenyaatti akka obboleettii keenyaatti nutu ofitti qabatee wajjiniin itti fufa. Dhiibbaa keessan fedhii dhuunfaa keessan irraa maddu kana nurraa dhaabaa jedhee torbee darbee kaasee akkuma hubattanu dirreetti bahee ifaan ifatti addunyaadhaaf ergaa dabarsaa jira jechaadha. Mootummaan federaalaa dhukaasa dhaabee raayyaa ittisaa naannoo Tigraayitti erga baaseen booda gareen shororkeessaa TPLF adabatee taa'uu hin dandeenye tuttuqaawwan adda addaa raawwataa tureera. Kana hordofuudhaan uummanni Itoophiyaa yookaan sabaaf sablammoonni Itoophiyaa kallattii arfaniyyuu hoo jedhanii ka'uudhaan Itoophiyaa hambifna yookaan oolchina jedhanii ka'anii jiru. Isa kan akkamitti ilaaltani? Keessayyuu tokkummaan heddumina irratti bu'uureeffate biyya kana keessatti cimee dagaagee akka deemu wanti hojjetamuu qabu maalidha? Egaa akkuma sila sii kaasee tokkoffaa jijjiirama waggaa 3 darbee biyya kana keessatti dhufe keessatti kan hundaa'ee fi kan lafa qabachaa dhufe waan dhugaa tokkotu jira. Dhugaan suni Itoophiyaanonni hundi isaaniiyyuu walii obboleessa walii obboleettiidha. Rakkoo keenya nutu hiikkata waliin taanee hiikkanna. Hin bittinnoofnu tokkummaa keenya eegganna. Tokkummaan keenya nuti eeggannu immoo tokkummaa hunda hammate hunda hirmaachise hundi keessatti mul'atuu fi hundi keessatti calaqqisu sabummaadhaan aadaadhaan eenyummaadhaan afaaniin waa hunda ofitti qabate heddummina qabu hundeessinee Itoophiyaa akkasii ijaarranna. Itoophiyaan akkasii immoo diina keessootiifis diina alaatiifis qoree taatee ofirratti nyaattii ofirraa balleessitii kan jedhu aadaan sun dhufee ture waggoottan 3 darban. Aadaa waggoottan 3 darban dhufaa ture sana amma argitanii diinni yeroo keessodhaa dhalatu. Amma argine gareen shororkeessaa abuut Itoophiyaa diiguudhaaf gaafa ka'u obboleeyyan wal nyaachisuudhaaf gaafa ka'u dhiiga dhangalaasee karaa qaxxaamuraatiin aangootti dhufuudhaaf gaafa ka'u Itoophiyaanonni guutuun biyyattii keessa jiran waan qabanuun duuluu jalqaban jechaadha. Mootoo duulaa Itoophiyaa fayyisuudhaaf nan duula yoomiyyuu eessattuu waanan qabuun jedha mootoon duula isaanii. Yoomiyyuu nan duula Itoophiyaa hambisuudhaaf eessayyuu haa ta'u nan dhaqa waanan qabuun nan duulaa kan jedhu. Waanan qabuun nan duulaan sun ergaa guddaa of keessaa qaba jechaadha. Kan lubbuu isaa kennuu barbaadu lubbuu isaatiin akkuma argitan guyyaa 2-3 arfan kana akkuma argitan lubbuu isaatiin qabsaa'ee biyya hambisuudhaaf gara dirree waraanaatti deemaa jira jechaadha. Halkaniif guyyaa. Jaarsan jedhu kan umuriin deemellee kan ijoollee ta'ellee kan waan danda'uun lubbuu kootan kenna biyya kootiif kan jedhullee halkaniif guyyaa gara dirree waraanaa deemee aarsaa kaffalee biyya ofii hambifachuudhaaf deemaa jira jechaadha. Kan biraa qabeenya isaatiin kan sangaa qabu sangaa, kan hoolaa qabu hoolaa, kan re'ee qabu re'ee, kan birrii xiqqaa qabu birrii amma qabuun, kan hanqaaquu qabullee hanqaaquudhaan gumaachee duula kana utubee deeggaree biyyi koo akka haftuu fi biyya dhalootaaf darbu qabaachuu keessatti anis gumaachuun qaba jedhee waan qabuun qabeenya qabuun kennaa jira jechaadha. Kan qaamaan lubbuudhaan dhaqee lubbuu kennuu hin dandeenye sababa adda addaatiin hin dandeenye immoo warra achii dhaqee qabsaa'aa jiruufan dhiiga koo kenna dhiiga koo narraa fudhadhaati warra dhaqee aarsaa kaffaluuf itti naanaqaa jedhee dhiiga kennaa jira jechaadha. Sadarkaa dhiiga kennuutti namni qabsaa'aa jira amma jechaadha. Tokkummaan kun eegamuu qaba. Tokkoffaa tokkummaa akka salphaatti dhufee miti. Tokkummaa akka salphaatti dhufee miti. Tokkummaa akka salphaatti diigamuu danda'ullee miti. Kana fayyadamnee Itoophiyaa hunda keenya hammatte hunda keenya hirmaachiftu heddummina keenya of eeggannoodhaan kabajju. Garuu immoo tokkummaa biyyaa irratti immoo wajjiniin duunee wajjiniin aarsaa irratti kaffallee biyya keenya ittiin ijaarrannu taasisuu keessatti miirri amma uumame kun itti fufuu qaba. Garee akkasii biyya nyaachuudhaaf biyya irratti goobe kana yeroo gabaabaa keessatti uummata irraa hin buqqa'a. Tokkummaan Itoophiyaa amma ijaarame kun immoo itti fufa. Seenaa ijaarree dhalootaaf hin dabarsina biyya cimtuu
dhaloota dhufuuf dabarsinee dabarraa jedheen amana. Baay'ee gaariidha. Inni kun gaaffii kan isa xumuraati. Uummanni Itoophiyaa kallattii arfaniinuu raayyaa ittisaa bira dhaabbataa jira. Inni kun cimee akka itti fufu akkasumas lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan dhiibbaa biyyoonni alaa taasisan kana gama qoluutiin maaltu hojjetamuu qaba, maaltu ta'uu qaba kanaan xumurru. Egaa waliigala kan dirree waraanaa taasifamu hundi keenyayyuu loltuudha kan jedhuun hoogganamaa jira. Hundi keenyayyuu loltuudha. Tokkummaa Itoophiyaatiif hundi keenyayyuu loltuudha. Itoophiyaa hambifachuudhaaf diina ofirraa qolannee Itoophiyaa cimtuu dhalootaaf dabarsuu keessatti hundi keenyayyuu loltuudha kan jedhuun hoogganamaa jechaadha. Kana uummanni warra dirree waraanaa jiru hiriiranii fuulduratti diina biyya diiguudhaaf dhufe kana ofirraa balleessuu keessatti gahee taphachaa jiran utubuun kanaan utubamaa jechaadha. Anis loltuudha jedha qonnaan bulaan. Anis loltuudha jedha horsiisee bulaan. Anis loltuudha jedha daldalaan magaalaa keessa jiru. Xinnaa guddaan dhiiraa dubartiin. Anis loltuudha. Nan duula. Kan jedhu kun itti fufuu qaba jechaadha. Anis loltuudha nan duula jedhee xinnaa guddaan magaalaa baadiyyaan gaafa hiriiru ijoollee keenya dirree waraanaa dhaqan sanaaf utubaa ta'aa jira jechaadha. Isaan cinaa dhaabbachaa jira jechaadha. Mooraaliidhaan, qabeenyaan, maallaqaan waan qabu hundaan duukaa duulaa jira jechaadha. Kun akka itti fufu amaana jechuun barbaada. Kana kan itti fufsiisnu Itoophiyaanonni biyya kana keessa jiran, biyya alaa jiran hundi isaaniiyyuu Itoophiyaa hambisuu fi Itoophiyaa diiguudhaaf qaama dhufe kana ofirraa rukutanii Itoophiyaa dhaloota dhufuuf dabarsuu keessatti waliin harka wal qabatanii hiriiruu qabu jedheen amana. Diyaaspooraan biyya alaa jirtan, dhalootaan Itoophiyaa taatan, akkasumas immoo paaspoortii biyya alaa qabdan hundi keessanuu biyyi keessan rakkoo keessa jirti. Rakkoo keessaa baasuu keessatti anis loltuudha jettanii akka waliin hiriirtan, akka waliin dhaabbattan, akka waan qabdan hundaan duultanii duula kana utubdanii Itoophiyaa fayyisuu keessan gahee keessan akka taphattan amaana jechuun barbaada jechaadha. Sadarkaa ministiraatti itti gaafatamaa damee sabquunnamtii fi idil addunyaa paartii badhaadhinaa Dr. Biqilaa Hurrisaa turtii televezyiinii Itoophiyaa wajjin taasiftaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Thank you. Galatoomaa. Hayyee daawwattoota keenya nutis mariin guyyaa har'aa haala yeroo irratti sadarkaa ministiraatti itti gaafatamaa damee sabquunnamtii fi idil addunyaa paartii badhaadhinaa Dr. Biqilaa Hurrisaa wajjin taasifne kana hanga ammaa ture. Mariisaa kan isin wajjin ture Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.